Assalaamu alaikum. Maqaan kee eenyu? Eh? Jamila. Jamiila. Salaata ni salaatta. Yeroo jilba qabattu maal jette? ጽዳት ነው እንጂ ያለው። Subhaana Rabbi al-Azim. Eh? Subhaana Rabbi al-Azim. Subhaana Rabbi al-Azim. Hiikkaa isaa beektaa? Rabbiin ol ta'e qulqullaa'e. Allahu Akbar. Rabbiin ol ta'e qulqullaa'e. Tole. Gaafii takka qofa siitti deetiin kitaaba kana sii kana. Haya. Yeroo jilbarraa ol godhattu maal jette? Sami Allahu liman hamidah. Tole. Achi booda hoo? Rabbana wa lakal hamd. Sami'a Allahu liman hamida jechuun afaan Oromootiin maal jechuudha? Hiikkaan Rabbiin dhagahe. Rabbiin dhagahe. Liman hamida. Nama isa faarse. Maasha Allah, baarakallahu fiik. Hoodho kitaaba kana. Akka gaariitti irraa dubbisi. Sagalee kitaaba kanaa yoo barbaade karaa WhatsAppiitiin telefoona achirra jiru add gootee sagalee isa kanaa argachuu dandeessa jechuudha. Kitaaba kana dubbisi. Kana qofaa miti, kitaabban biraatis ni jira. Yeroo biraa argachuu dandeessa. Galatoomi. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Maqaan keenya? Farihaa. Fatihaa Abdurrahmaan. Fatihaa teenya. Salaata ni salaattaami? Yeroo jilba qabattu maal jette? Subhaana Rabbi al-Aziim. Hiikkaa isaa beektaa? Subhaana Rabbil Aziim jechuun hiikkaan afaan Oromootti isa maali? Hin beektu? Subhaana Rabbil Aziim. Subhaana Rabbi al-Aziim hiikkaan isaa beekte? Hiikkaa isaa numaan beekaa si himuu sannatti ulfaata. Sitti ulfaata. Haya. Attahiyyaatu meeqa qara meeqa ree attahiyyaatu? Attahiyyaatu. Attahiyyaatu. Barakaatu. Salawaatu. Wattayyibaatu. Salaamu alayhi. Ayyuhan nabiyyu. Rahmatullahi. Barakaatuhu. Assalaamu alayka jidduutti dhiifte Salaamu egaa. alayka. Haya, hiikkaa isaa beektaa? Hiikkaa isaa kana giseen akkanaa shira numaan beeka, laakiin afaan Oromootiin amma akkana himuun natti Okay, haya, amma kitaaba kanaan sii kanna, kitaaba kanarraa dubbisi. Dubbisu afaan Oromootiin ni beektaa? Haya, tole, kitaaba kanarraa qaree afaan salaataa guututti qaba. Galata.